Bulchinsi magaalaa Finfinnee ji'oota saglan darban keessa hojiilee jiruuf jireenya hawaasichaa fooyyessuu danda'an irratti xiyyeeffatee hojjetaa tureera. Gabaasa hojii kurmaana sadii muummee ministeraa Dr. Abiyyi Ahmadiif kan dhiyeessan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen bulchiinsi magaalichaa qaala'insa jireenyaa xiqqeessuuf oomishaalee bu'uuraa bal'inaan dhiyeessuu fi giddugaloota gabaa babal'isuu irratti hojjechaa akka ture dubbatan. ማሾች ህብረ ስራ ማህበር በኩል የሚደርሱትን መስረታዊ ፍጆታ አቃዎች ስርጭትን ከራ ወልዳ ሆጂ ገምታ ሸመቶታን ኦሚሻሌ ቡራ ዲያተን ረት ሆርዶፊታሲሱን ዘይታፍ ሱካር አከስመስ ዳኩ ቀመዲ አካታ ከረፈሜ ራብሰሜራ ጅዱ ገሎን ይገባ ጉርጉዶ ሰዲ ኢጃራማ ጅሩ ከለቲ ከበጀሞ ሙሜ ሚኒስቴራኑ ፍከነኒ ገባ ሰንበታ ሸንተማ ሆጂ የገልቺስኔራ ይባ ቃል እንሰ ገባ ከነጥቄሱ ከሰት ገሄ ኦላና ታበተኒሩ Bulchiinsi magaalichaa galii taaksii irraa birrii biiliyoona 43 ol sassaabuun karoora ol milkeessuu isaa kan himan kantiibaa Adaanech galiin kunis baasii magaalattii caalaa ta'ee galmaa'u ibsaniiru. Yaaqirnoo taaksii gabii 37.34 biiliyoon ነው የሰበሰብነው 43.16 biiliyoon ነው. Galiin taaksii sassaabuuf karoorfame birrii biiliyoona 37.34 ture. Kan sassaabame ammoo birrii biiliyoona 43.16. Birqaba galii bara darbeetiin yoo ilaalle birrii biiliyoona 11 ol yookaan parsantii 33 caalmaa qaba. Baasiin hojii mootummaaf kan karoorfame birrii biiliyoona 37.8 ture. Birriin baasiif taasisnes qixa karoora keenyaan birrii biiliyoona 37.8 dha. Kana dura galii fi baasii wal simuu dhabuu isaatiin piroojektoonni rakkoo keessa seenanii turan. Amma rakkoon kun hafee bara baajataa kanatti galiin baasii caaleera. Piroojektootni gurguddoon baajata birrii biiliyoona 12 waliin hojjetamaa jiran raawwii gaarii irratti akka argamanis kaasan kantiibaa Adaanech Abeebeen. Meegaa piroojektoochin betamalakkata abrihoota laayibrarii hullachuun ndamannaaqoo tatanaaqwaal. Yaaduwaa 00 kiloomeetir 74.5 ijji laayi darsuwaal. Raawwii piroojektoota gurguddoo ilaalchisee akkuma beektan manni kitaaba abrihoot xumuramee tajaajila eegaleera. Piroojektiin godaa hambaa Adwaa 00% 74.5 irra gaheera. Bakki dhaabbii konkolaataa masaraa mootummaa 96% irra gaheera. Kan mana qopheessaa xumurameera. Waajjirri muummee geejjibaa 35% irra jira. Akkaadaamiin hoggansaa immoo 42% irra gaheera. Waliigalatti baajata birrii biiliyoona 12 ol ramadamee hojjetamaa kan jiru piroojektoonni kunneen sosochii dinagdee carraa hojii uumuu keessatti shoora olaanaa akka qaban waan beeknuuf hordoffii addaan hojjetamaa jiru. Magaalattiitti weerara lafaa fi hojimata badaa waliin wal qabatee gaggeessitoota 155 fi ogeeyyota 88 irratti tarkaanfii bulchiinsaa fi siyaasaa fudhatameeras jedhaniiru. Leebinnatannaa bilishuu asaraara ansaar attaqalaa yaagaraachan tagdaaroota biyoonum Addis Ababaa laayi tilliqi tukurati xayyiqaal yemmil amnata allan batalee bamareet nak የሌብነት ስራ ሃኒ ፊ ሆጂማት ኒበዳ አራኮ አከብያት ጅሩተውስ ከሱማ መጋለ ከኛ ከሰት ጥየፈና ጉዳ በርባደን አመንታ ጀዱ ቀምና ከሱማ ናኖ ለፋት ሃኒ ፊ ሆጂማት ኒበዳ ኒባያታ ከነ ተጃጅላ መነን ወሊኒ ቢታፊ ከኒስ አቃረት ራኮን ኩን በላዋንቴፍ ጅጅራማ ፊነጀኔ ሶቹ አጅራ ጆተ ሰግለን ከሰት ኤሩን ኩማለ ማዲያተን ከሳ ኤሩን ኩመተኮፍ ዲበለም በዋቀበ ሰታአኒሩ harkaaf harkatti qabnees ifa taasisaa turreerra. Gaggeessitoonni gocha akkasii irratti hirmaatan 155 fi ogeeyyii 88 irratti tarkaanfii bulchiinsaa fi siyaasaa irratti fudhatameera. Bu'uura misoomaa ijaarsa daandiin wal qabatee ji'oota saglan darban keessa daandiin kiiloomeetira 153 ijaaramuu akka danda'es kantiibaa Adaanech gabaasa isaanii kanaan kaasaniiru.